Egaa akkuma hundumti keenya beeknu torban kana keessa Raajii Masarat albeema faarfannaa mata dureen isaa Yerusaalem jedhu hojjechuun isaanii ni beekama. Albeemiin sunis egaa albeema baay'ee bareedaa fi ergaa bareedaa qabu akkasumas baay'ee kan nama eebbisudha. Yeroo baay'ee namoonni sagaleen isaa gaarii miti jedhanii yeroo isaan yaada kaasan argaa turre. Garuu inni guddaan sagalee osoo hin taane ergaadha. Ergaan faarfannaa sanaa walumaa galatti ergaa gaarii fi bareedaa kan amantoonni ittiin jabaatanidha. Egaa har'a ganamaan immoo qoosaa tokkotu yookaan immoo waan hin taane tokkotu feesbuukii kanarratti odeeffamaa jira. Namni Waaqayyoo Apoostal Geetahuun nama Waaqayyo nuuf kenne dibee nuuf kaase irratti waan qoosaa jiran fakkaata. Dhugaan isaa hammam akka ta'e hin beekamu. Innis immoo poostarii wayii hojjetanii ofuma isaaniif qindeessanii mata dureen isaa immoo yaa Tsiyoon ka'i jedhanii Apoostal Geetahuunis faarfannaadhaan dhufaa jira jedhanii qoosaa jiru jechuudha. Egaa akka wanta inni Raajii Masaratiin akkeessutti yookaan immoo isa duukaa bu'ee waanuma inni godhuuttis waa'ee isaa haasa'aa jiru jechuudha. Egaa yaa ijoollee maaliif wal cabsina? Maaliif immoo wal hin kabajnu? Maaliif iddoo wal dhowwanna? Akkuma sabaatti wanta nuti goonu yeroo baay'ee wal cabsu, wal xinneessuudha. Namni Waaqayyoo Apoostal Geetahuun akkuma isinuu beektan namoonni baay'een informationii qabaachuu dandeessu. Kanaan dura osoo gara tajaajila kanaatti hin dhufiin faarfannaadhaan nama albeema guutuu qabu ture. Egaa amma yoo faarfates, yoo lallabes, yoo raajes nama irraa hin fokkisnedha. Sababiin isaa nama akkeessu miti, inni nama baratedha. Egaa kanaaf maaliif akkasittiin feesbuukii irratti walitti qoosnaa? Walitti qoosuun kun osoo hafee gaariidha kan jedhu yaada qabna jechuudha. Egaa akka gonfoo miidiyaatti nuti namoota waan hin taane ofumaa callisanii miidiyaa irratti dudubbatan, namoota wanta madaala hin kaasne dudubbatan irratti yaada keenya burqisiisna jechuudha. Kanaaf wanti kun sirrachuu akka qabu, wanti kun deebi'ee haqamuu akka qabu callisanii miidiyaa irratti wal hadheessuun, wal xinneessuun, kabaja wal dhowwachuun kun osoo hafee kan jedhu qabna jechuudha. Saba biraarraa, tajaajiltoota biraarraa haa barannu. Kabaja isaan waliif qaban, iddoo isaan waliif qaban, akkaataa isaanitti wal tumsanii fi akkaataa isaanitti wal kabajanii promooshinii walii hojjetan isaanirraa haa barannu. Haxinnaatu namni kun tajaajila guddaa saba keenyaaf kennaa jira. Waldaa Ifa Fayyinaatti akkuma isin beektan nama baay'eetu dhaqee fayyaa oola. Akkasuma TV Ifa Fayyinaatiin immoo lafa garaagaraa, lafa dubbiin sagalee Waaqayyoo hin jirretti sagaleen Waaqayyoo akka ga'u, namni akka waaqeffatu taasisaa jira jechuudha. Kanaaf nama kanaaf kabajatu mala malee akkaataa kanaan wal xinneessuu fi kabaja wal dhowwachuun gaarii miti kan jedhu yaada qabna jechuudha. Namni Waaqayyoo Apoostal Geetahuun immoo faarfannaadhaan yoo dhufanis nutti tola.